Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaan har'aa guyyaa gammachuu barnaamijuu hafli takharruji xullaab markaz Nuur Shamsal Islaam. Markaza Nuur Shamsal Islaam. Eebba markaza Nuur Shamsal Islaam. Markaza Nuur Shamsal Islaam keessatti kan argamnudha. Akkuma beeku isaa yeroo dheeraadhaaf barsiisaa ture marraa lammaffaadhaaf kan eebbisiisaa jiru guyyaa har'aa baga itti geessan, baga geenye, baga geenye, baga geessan. Miidiyaa Barakaa akka kana dagaagaa mul'adhaa, bakka hundatti kan hirmaattanii argamtanuu isinirra hawwina. Akka sagantaan kun bareeduudhaaf shoora olaanaa taphataa jiranu miidiyaa Barakaatiin illee baga gammaddan walumaanuu isiniin jechuun barbaada. مركز شمس الإسلام لفضيلة الشيخ أبو المجاهد، urjiiwwan abdii borii، baga geessan، baga geenye. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan. Jabaadha, of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi. Waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumurii. Har'a karoorsi, kaayyoo si dura dafii milkeessi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Guyyaan har'aa guyyaa gammachuu barnaamijuu حفل تخرج طلاب مركز نور شمس الإسلام للتعليم والتربية الإسلامية، ustaada keenya Ustaad Abul Mujaahidiin kan durfamu yookaan kan ittiin hoogganamu sagantaa keekii muruu irratti kan argamnu gammachuu ajaa'ibaatiin ustaada keenya Ustaad Mubaarak, Ustaad Nasruu, Ustaad Abdul Waduud, Ustaad Abu Huzeyfaa fi Ustaad Abu Abdullah Aljimmii, hoogganaa Caayaa Adil Waadaa fa'aa nu biratti argama. Ustaad Naim Kadir, namoonni gurguddaan, kaameraamaaniin ustaada keenya Ustaad Faayizis nu gidduutti kan isaan argamanu insha Allahu ta'ala. Kallattumaan ustaadni keenya hundi keessan bakkatti gaa kan nuti keekii kana murru insha Allahu ta'ala. Keekii irratti barruun Ustaad Abul Mujaahid, Markaz Nuur Shams Islaam jedheeti kan irratti barreeffamee jiru. Haalaan waan nu gammachiisu waan ta'eef hundi keenya bakka tokkotti keekii kana kan murru ta'a. Bismillah. بسم الله، الله أكبر. الله أكبر. Kana fakkaatti gaa. Yeroo tokko tokko akkanatti wal isin qammasiifamaa. Kun egaa xabi'aa yookaan aadaa wal gargaarsaa, wal jaallachuu, wal kabajuu, wal unachuu isa jedhamudha. Hedduu takka kan nuti gammannee jirru guyyaa har'a. Maasha Allah. Ustaada keenya nu qaddamuudhaan qabsaniirtu. Miidiyaan Barakaa gaa. Miidiyaa Barakaa kanatti galateeffannaa. Maasha Allah. Gammachuu addaa wayiiti kan nutti dhagahamu. Mee guyyaa har'aa Ustaaz Abu Huzayfaa, gammachuu maaliiti isinitti dhagahama yeroo gammachuu obboleessa keessanii isaanii fagoo jiru, isaanii alaala jiru akkanatti irraa bareechitan? Gammachuu maaliiti isinitti dhagahama, yookaan immoo miirri obbolummaa kun maal akka fakkaatus keessaa kan ibsitanu ta'a. Ayyee, bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Gammachuun irraan kana natti dhagahamu, masha Allah, gammachuu bareedaadha. Salaamtaan daganne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhugaadha, gammachuu waan nama harkaa gata waan ta'eef akkasi. Insha Allah, gammachuun irraan tana natti dhagahamu gammachuu hedduutu natti dhagahama. Obboleessa kiyya yookaan saahiba kiyya qaalii Abul Mujaahid, gammachuun isaanii gammachuu kiyya waan ta'eef, المسلم أخو المسلم، obboleessi gartanii bakka jirutti namni muslimaa waliif obboleeyyiin waan ta'eef, gammachuun isaa gammachuu kiyya, akkasumallee gaddi walillee gadda walii ta'uudha kan barbaachisu. Kanaaf ani gammachuun natti dhagahama irraan tana ibsachuuf illee hedduu gartanii natti. Allahu akbar. Maasha Allah. Akkasuma gaa ustaazi keenya Ustaaz Abu Abdallah Aljimmii, saahiba isaanii ruuxii. Inumaatu garee obbolummaa jennee kan walitti qabnu keessaa isa tokko faadha. Har'a isaanis dhufanii gammachuu isaanii irratti kan argamanu. Ustaaza keenya Ustaaz Nasruu Muhammad ga nu gidduutti argamu, isaanis saahibaa Abu Mujaahid akkasuma gooddanyaa keenya qaaliidha. Gammachuu isaanii kan ibsatan ta'a. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isiniin jechuun barbaada. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jalqaba irratti obboleessa keenya jaallatamaaf kabajamaa qaalii namaa, ustaaza kabajaa, ustaaza bashaasha namaa, ustaaz Abul Mujaahid, baga Rabbiin guyyaa laffaatii kan keetiitiin barattoota keetii wajjin si ga'e jedha. Kanatti aansuudhaan immoo sagantaa kana bareechuudhaan kan utubaa ta'anii asitti akka nu argamnuuf illee sababa ta'an ustaaz Abu Ubeedaan illee galatooma jechuun barbaada. Akkasuma miidiyaa keenya egaa kan kaameraamaanii keenya kan asitti akka sagantaan kun bareeduudhaaf shoora olaanaa taphataa jiran miidiyaa Barakaatiin illee baga gammaddan walumaanuu isiniin jechuun barbaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleessi keenya yookaan Ustaaz Abdul Waduudis kallattumaan gammachuu isaanii dabarfatanii jennaan gamaa keekii muruutti kan seennu ta'a. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Gammachuu har'aatiin kan Rabbiin keenya nu ga'e yeroo tokko hundummaan keenya mee الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Akkuma kana ustaaza keenya qaalii, ustaaza kabajamaa, ustaaza Abul Mujaahid barattoota isaaniitii wajjin, barattoota qaqqaaliyotii wajjin kan har'a guyyaa gammachuu lafaatii meeqa meeqa darbanii kan har'a sagaan baga Rabbiin isaan ittiin gahe, nullee baga Rabbiin gammachuu isaanii warra walumaan umriidhaan jiraatee walirraa qooddatu baga Rabbiin keenya nu godhe. Ana akka kiyyaatti gammachuu addaan na dhaga'ama. Akkuma kana kaameraamaanii jidduu keenyatti argamu miidiyaa Barakaa akka kana dagaagaa mul'adhaa, bakka hundatti kan hirmaattanii argamtanuu isinirra hawwina. ما شاء الله وجزاكم الله خيرا أحسن الجزاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mee Ustaaz Abu Abdallah, gooddanyaan keessan fagoo taa'ee sa'aatii kana inni hojii keessa jira, garuu isin as teessanii gammachuu isaanii akka bifa miidhagaa ta'een, bifa waa ta'een gammachiisaa jirtu, dabarsaa jirtu, yaada sissadhaa waan jettan dhugaa isinumaaf isinitti hin dhiisa keessan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أستاذ qaqqaalii fi gaggaarii, gammachuun irraa tuni gammachuu markaza Nuuru Shamsul Islaam qofa osoo hin taane yookaan ka Ustaaz Abul Mujaahid qofa osoo hin taane, marti keessanuu haala kanaan gammaddaniiti itti jirtanu. Uffannaan illee waa maraanuu gartee ammalee zaahira kana isinirraa mul'ataa jiru. ما شاء الله nuti gammachuu markaza Nuuru Shamsul Islaam gubbaa qilleensa gubbaattis lafattis gammaduutti jirra. Duraan dursee egaa saahiba kiyya qaalii fi gaarii, nama akkaan jaalladhu, gorsaa kiyya, bakka gartee ammallee lafaatii kee yeroo dheeraa barattoota kee gartee ammallee halkanii fi guyyaa yeroo kee aarsaa sana kaffaltee barsiisaa turte, aqiidaadhaa fi qur'aanaan gartee ammallee akkasitti baaftee هنيئا مريئا لكم jennaan እንኳን ደስ አላችሁ ብለናል። الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Ustaazowwan danuutu nu jira jira. Ustaazee Na'iim Kadiris kallattumaan gammachuu isaanii ibsatanii jennaan ustaazonni kun hundi gammachuu isatti dhaga'amu ibsatee akkasitti gama keekii muruutti seennaa. Ustaaz فليتفضل مشكورا ومأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أولا أبليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله. Durarratti isin obboleeyyan muslimaadhaa baga gammaddanii, akkasuma jechuudha obboleessi keenya ustaazni akkaan jaallannuu fi ka akkaan kabajnu ustaaz Abu Mujaahid baga gammaddan isaaniin jenna. Arra ka gammachuu isaanii irratti argamna. Wallaahi kuni waan guddaa ibsa jechuudha. Akka tokkummaan amantaa islaamaa keessatti tokkummaan akka jechuudha akkaan barbaachisu akka gaariitti illee kun jechuudha. Ayata Rabbiin qur'aana keessatti nu dubbate واعتصموا بحبل الله jedha sanillee nu barsiisaa. Alhamdulillah, gammachuu guddaatu nutti dhaga'ameen isiniin jedha. Gammachuu wallaahi hedduu gammannee jirra, ما شاء الله. الله أكبر. Akkasuma ustaazi keenya Ustaaz Mubaarak, isaanis saahiba keenya, nama kan jaallannu, gammachuu isaanitti dhaga'amu kallattumaan. Bismillah, alhamdulillah. Gammachuun har'a nutti dhaga'amu gammachuu guddaadha. Salaamtaa kiyya isin daganne. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu hundumti keessaniyyuu warri Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Foddaa keessaan nu ilaalaa jirtanii fi warri lafaa hundumti keessan salaamtaan kiyya bakka isin jirtanutti isin haga'u. Wallaahi gammachuu guddaa gammanne har'a Ustaaz Abu Mujaahid fi barattootni isaanii koongiraa baga geessanii baga walumaan geenyee isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyee ta'a. Faadhaa galatooma.